Dubbachuu kiyyaa fi dubbiin abbaaf sangaadhaa jedhan abbaa haasa'uuf dubbiin duuba. Kanaafuu insha Allah mee waan hin kalee karan dhaabe san naqaa san irraa gaffixee insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyyaaf karaa gadhiisaa. Hedduu waan hin isiniif hawwu boodan isinitti himaa. Hedduu gammaduun gammachuu wayii takkaan na dhagayamaa. Akka yeroon tun na duraan golom'anne tana saammachaadha. Akkasitti jaldeessi ooyiruutti dhufe jedhanii bar boqqoolloo guuruuf. Hoggaa ooyiruu jala ga'ee tokko huubni ija bu'e jaldeessa tokko. Aboo huuba ijaa na fuudhii jeen ka saahiba isaatiin. Jaldeessi duruu boqqoolloo argee beeka. Huuba ijaa naa fuudhii jennaan ijuma keessaa fuudhee harkarra kaayee abbaa keessa laallataa yeroon jarjaraa jee jee. Yeroon tun xiqqoo jarjara waan taateef akkasin na hordofaa. Kalee waa isiniin jeen ture. Wanni kalee wajji haasoyne waan ulfaataa ture beekaa, mee naa qabadhaa, aakhiraa dura duniyaa isin fayyada duuba. Yeroo garii hogga nuti haasoynu waan kitaaba keenya wajji wal qabatu wama aakhiratti beeka namni gariin duuba. Akkasii bar aakhiraa dura duniyaa tolchaa beekitu. Yoo duniyaa siin tolchin aakhiraa niyuun tolchuu beek. Nama duniyaan isaa toltee aakhiraan toltii bar. Akkasin naa katabadhu adaraa. Wanni kalee haasoyne waa'een qanaa'aa waan qaban aminfatuu jennee haasoyne koon yoo keessanii namuma nagaadee namuma biroo kana laalchise isinitti hin fakkaatin. Gaafan biyya Austraaliyaa Milboorni dhaqee waan tokko namarratti haraam godhe, waanuma rabbiin hin dhoorkin haraamiimi dhoorkaa. Haraam kun afaan Arabatti dhoorku, wayirraa dhoorkuu jechuma. Qanaa'aa dhabuudhaaf, waan rabbi nuu kenne aminfatuu dhabuudhaaf sheekni waa hedduu godhommachiise. Darasaan waa hedduu godhommachiise. Sheekni usee dalaga bahe magaalaa biyya tana ka dhufes dalagaa fi seennate. Hawaasuma wajji salfii seene. Quraanni lafatti hafe, diin lafatti hafe, abbaa dhabe. Hoggaa saniin labsa tokko godhee namni sheeka ta'e aduu warraa booda Milboorni keessatti overtime dalaguun haraama jeentu. Har'allee waan san irra deebi'uu fedhatu. Bololtee bololaan tirfii takkitti harkattellee sa'aa tirfii argamtellee hojiitti fitti. Osuma sa'aa biroo dalagattee qabduu tasuni masruufa sii geessu. Overtime san rabbi bira dalagadhu, aakhiraan dalagi malee sheeka qaanyiidha. Eeybii aduu har'aa booda sheeka overtime dalagu rabbi nan garsiisin jeen. Sheeka sagalee tiyya dhago har'a as hin jirre ka bakka biroo jirullee dhaamsi kun akka isa dhaqqabuun fidha. Sheeka qaanyiidha overtime dalagi, rabbiif dalagi hanga santu. Sa'aa banaa harkate rabbii kenni, diiniif kennitu. Saa'uma xiqqoo qabnu tanarraa rabbiif murra malee sa'aa biroo samii buusuu hin dandeenyutu. Qanaa'aa san yoggaa haasoyne namni tokko yoo maal dalagee qanaa'aa san arkachuu dandaha. Waan kanan hafarsa, waan kana irraa hin quudhuu dadhabe, irraa ka'uun dadhabe, itti deebi'e, jarri mataa buutee irra na dabarsuu fedhe, ani immoo dabruun feene. Dabruun feene. Niin affeelamellee, niin affeelellee jette dullattiin. Namittiin damiinni ganda bulee marqa bariisan affeeltee fidde, halkan itti bultee jaarsa wajji fidde, damiinni haanaa nyaatee geeyraree na faarsuu jetteeti gaa dubartiin faaruun beeki gaa jabduu beeki gaa jabaanni kan godhe. Qorii dhuftee keeyse qorii iyyaala suuqtu jira, dargaggoonni ka qorii hiru qorii gandaa adda adda beeku waan isiin taate. Qorii isii tan akkanuma arganii maysan kararraatu. Damiina dura eeydee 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 dhabde qorii as baatu. Yoggaa kara hulaa kana akka as naannoyte ala kana dardarrii irratti hulalee qorii akkanatti qorillee wajji cabsuu deemantu. Akkanuma gubbaa dhaabbattee ilaalte, ah, niin affeelellee niin affeelamellee akkana gootanii jetteen ofirraa biraa deemte jedhe. Waan inni itti affeelameef hin quudhuu dadhabee itti deebi'e. Ammallee yeroon sadaffallee yoo jiraate tuman deebi'e hanga fixutti du. Tana qofa awwalillee larra bakka tana adeemee fakkaata ni sodaateessa. Duuba maali sababaan nuti itti qanaa'aa arkannu akkamiin naa gammaddan na gammachiisa yeroo takka isin gammaduun namni saahiba keeysanii namni oollaa keeysanii gammachuu dhabee beeka. Gammachiisaatiin waa isinii himuu fedha. Odoo wanni an himulleen ta nama boochiftu taate, osoo wanni an himulleen ka qalbii nama cabsu ta'e, qalbii tee ta xiqqoo gammadde tanarra akka buutuun fedha ta'u. Nama tokko bakka muhaadarallee nama dhufuumi guyyaa Milboorni dhaqe Rabbi fide nama hedduu fagoo jiru duuba. Rabbi muhaadaraa ni fide duuba. Dhaggeeffatee hoggaa laala gabbaye kootu wayin sin dhaammadhaa naan jee. Hogguma waa himtu hadaraa seequu kana hin dhiisin naan jee. Yaa wallaahi bar dubbiin bakka bakka jirti hulaa hulaa jirti. Hadaraa wanni sin dhaammadhu hogguma waa himtu seeqinsa kana jalaan dhiisin naan. Ee wallaahi namtichi sun hangas gammaduun isaa takkaa bakka kanaa dhufee hin beeku jaantu. Maal hoggaa dalayne maal hoggaa goone waanin kalee an haasawe san ruuhin teenya na jalaa lakkaawa deema dargaggoonni qalamaanis qabaa deema gama boodatti nin gaafadhas duuba. Namni akka manguddoo qalbii teessan bareedduu rabbi naa godhee qalbii irratti isinii naa katabaa ufillee hin cinqinaa duuba. Dargaggeessa immoo booda gaafachuuf hin ta'a wayin lakkaa'uu deema waan hin lakkaa'u saniin gaafadha duuba. Hogga akkam taane qanaa'aa arkachuu dandeenya hogga akkam taane qalbiin tun sabaata nurkatti hogga akkam taane qalbiin teenya tun waan argatte aminfattee rabbii ufii galatoonfatti. Darajaa duratti al-iimaanu al-jaazimu bi anna Allaha huwa ar-razzaaq. Iimaana muramaa ta'e qabaatuudha ka nama sooru Allaha kajuudu. Dhugaan tun qalbiirra si jiraachuudha. Rizqii ka nama razzaqu Allaha jechuun ati sababuma malee sosso'insi kiyyaa kee sababa malee abbaan rizqiidhaa eenyu? Allaha jechuun tun murannoon qalbiirra si jiraachuu qaba. Inna Allaha huwa arrazzaaqu zul quwwatil matiin. Jiruu sababaa godhe musabbibal asbaab osoo fayyaan harka isaa jirtuu dawaa fudhadhaa jee. Osoo beela baasuun harka isaa jirtuu nyaadhaa jee. Osoo dheebuu baasuun harka isaa jirtuu dhugaa jee. Osoo horsiisuun harka isaa jirtuu carraaqaa jee. Sababaa godhetu. Malee ka qooda qoodu ka rizqii kennu Allaha jechuun hoggaa jala murtee iimaanni dhugaan akkanaa si keessa argatte qana'aa arkatte jechuu duuba. Taakka ji dubbiin mataa qaban malee hin toltu. Garuma keessa taakka ji akka reefu shee alii sanitti na jalaa qabuu osoo hin taane tiyya jalaa qabuu hin taatu garuma keessa taakka naa jetta duuba. Hadiisa keessatti Nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam inna ruuha alqudsi nafaha fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa fattaqullaha fa'ajmiluu fi xalab. Jibriilin natti hasaase ruuhii tiyyatti na hasaase nabi Muhammad jaa sallallahu alaihi wasallam maal jecha ju'u natti hime je lubbuun takkalleen duniyarraan deemtu hanga rizqii sii fixattu hamma ajala sii fixattuu jedhu ham abbaan fedhe duniyarraa oofuu hin danda'u laali duniyaa gubbaa nama du'a murtiitti godhan ka ilaa ammaa manuma hidhaa taa'ee nyaatu du Gizee hunda nin yaadadha Turkii Abdallaa Ojalaa jedhanii namticha Keeniya qabde ka wanni hidhaa san akka inni mana ol seenen du'a oowwituu itti goote ilaa irraa nyaatutti hin jiru ni seemu akkas mee jarrabi ati innahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa lubbuun takka duniyaa irraa hin deemtu hanga rizqii sii fixattuu jedhe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan rizqiin biyadillaah Namni illeen si jeesuu hin danda'u. Rizqii tee fixattu malee. Namni keenya qismii isaa dhume, midhaan isaatu dhume hin jedhanii? Fattaqullaha Rabbi sodaadhaa. Fa'ajmiluu fi xalab. Waan barbaaddan karaa bareedan barbaada. Hormaata karaa halaaliin barbaada. Rizqii tantee hin dhabdu. Hanga ajalli si barbaaduu ol rizqiin abbaa barbaaddii jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajala yoo boolla seente jalaa ni baata? Hin baatu. Hanga ajalli kee si barbaaduu ol rizqiin si barbaaddi. Rabbi sodaadhaa. Waan dalaydan karaa bareedan barbaaddadhaadha. Rizqiin ruuhii, ruuhiin rizqii sii fixattu malee duniyarraan duutu yoo rizqii